بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرتن لقيفتوتك إنك كيري لا الحمد لله رب العالمين ربنا قها ولنديب سفارون كيسات جنة إن شاء الله تعالى يرو قباب دو تنان كيستي كيسا قباب دو ولي فهمنا إن شاء الله شير ولي قدا أكسما ولا كبسيسا كيرين تن أكا قرتني نما مراجعت جنة إن شاء الله علاج الهم جامة درين يالا يادودا نمني يادا بكجرو شفتنا ما كما تاو في الرب ويادي مو أغرت دوبا مالف جنان سابا يادتي بجج dubartiin yaaddoyti zabana keenya kanaan keessatti dhiirri ni yaaddawa xiqqaa guddaan ni yaaddawa ilmi daa'imni dhalatee gaafa waggaa 10 yaada eegale akkasuma duuba agartee jiruun addunyaadhaa tun hubbu dunyaan kun akka malee nama guute bani aadam kana shaagalu jira duuba kanarraa laalanii ulamaa'in salafaa warri asiin dura wannan man isinii himu deemu kun qisasus saalihiina kitaaba jedhamu keessatti barraa'ee nu dhiyaate kanaafin isinii hima waan nuti uf biraa fuune osoo hin taane duuba waan jedhan aabidee tokko isa agartee Ibraahim bin Adham jedhamu tokko tuyyuu rahimahullah arge jedhan eenyun rajulan mahmuuman jedhan gurbaa yaaddawaa ta'e tokko kakkaa yaaddawu laalee arge achumaa warri salafaa kun nama biran dabranii waan jedheen faqaala lahu ayyuha rajul inni as'aluka an thalaatin fa'ajibni awwaasadhi irraasi gaafadhaa meenaa jawaabi jedheen mucaa yaaddawu jiru ka yaanni garagalche kana laalee achumaa jennaan gurbaan hayyeena gaafadhu jedheen qaala Ibraahiimu ayajrii fi haadha alkawni shay'un laa yuriiduhu Allah sila wannummaan tokko ka rabbiin hin fedhin kawnii rabbii kana uumaa rabbii kana keessani deemaani socho'a jedheen wanni tokko fedhinnaa rabbiitiin malee uumaa rabbii kana keessani socho'a jedheen hommaan tokko osoo rabbiin fedhin ka socho'u ni jira hin jiru jedhee deebiseef gurbaan duuba hin jiru jedhee wanni tokkollee ka rabbii osoo hin fedhin agartee socho'u hayyee afaa yanqusu min rizqika shay'un qaddarahu Allah rizqiin rabbiin sii qoode namni sirraa hir'isu ni jira rizqii rabbiin sii qoode rizqii rabbiin duraan sii barreessee sii qoodee sii kenna jedhee sirraa ni hir'ataa jedhee gaafate rizqiin tokko ka rabbi aslitti sii qoodee lafa sii kaa'e ni hir'ataa sirraa jedhee gaafate gurbaa kana rizqiin kee ni hir'ataa sirraa ka rabbiin sii qoode jennaan faqaala rajulu kalla lakki jedhe gurbaan hayyee afa yanqusu min ajalika lahzatan كتبه الله لك في الحياة لحظة ما تك يوم واتكشو تك أزر لي ربين ستي كتبك ربين سيف بريس قويا كان دو تجده سكندي ما تكاب سر رابود أنا جئ قافت لك جدين دوبا قاسو مالي في يدو يتاجئ وما يادا فيدو وما كان سديني بر نمني هدون الران كان مالي في يدو رزقي بلود أبي فوقي إجارود أبي مكينة بتجود أبي haadha abbaa kiyya gargaaruu hin dandeenye ilmaan tiyya jireessuu hin dandeenye akkas hin taane ilma namaa kana yoo gaafatte harka 195 waa'ee riskii haasa'a waa'ee riskii haasa'a irra hedduun namaa duuba akkana tahuu dhabee osoo gaafa san akkana ta'ee silaa agartee har'as hin jiru hiriyoonni tiyya agartee na biraa kuttee ebalu mana ijaaree ebaltittiin mana ijaartee haadha akka goote abbaa akka goote ka itti haasa'ullee kanatti haasa'a ta haasoytullee kana haasoyti ka haasa'ulleen kana haasa'u alamu dunyaan irraa mee dubbisi ilaali duuba ilma namaa kan haasoyni namaa deemee eessatti dacha bakkuma sadeen agartee aalimtichi kun gaafate kanatti deebi'a duuba sanirraa tokkoffaan riskima homa riskii tan haasa'a alamni kalqiin guutuu yoo walitti dhufellee yoo walgahii keessa jiraatanillee yaa rabbi agartee ka akkas taane akkana taane akkana taane bu'aa ceeyimar soo gaafsan agartee ka akkana godhee silaa har'a akkana soo gaafas lafa san bakka ganaatti bitee agartee silaa har'a agartee taajira akkanaa ta'an wanni haasayamu cufti kana duuba maaltu nu jala hafe duuba dhukkubni agartee waa'ee kanaa maali yaala barbaachisa wanni cufti rizqiin tarabbi sii katabe malee sin dhaqqabdu tarabbi siin katabin illee agartee ka waan ati gootu hin qabdu yaaddeef wanni ati fiddu hin jiru sababaa itti taana malee waan cufa wanni nuti agartee rabbuma kadhachuudha du'aayin immootu qadara rabbiin deebiftii du'aayii kadhadha hagas callaa yoo ta'e malee wanni kun wanni rabbi sitti katabe kasi hanqatu hin jiru rizqii rabbiin ganama sii barreesse malee ta biraa fuudhu deemta
kokkee namaa seentee ta namaa fudhachuu deemtami akkam goota fudhatullee siin si fooytu tantee ta'uu hin dandeettu ta hattummaan deemtee agartee waan namaa fudhatullee bara waan garma lallabamee fudhatti malee fudhachuu hin dandeettu hattumee kakkaroora baasee agartee waa cabsee agartee waa fudhatuudhaaf itti kasaare itti hongaye itti du'e jechu hin qaddarreefne rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaaf jecha agartee riskii illeen ta rabbi sii katabe malee wanni takka sin dhaqqabdu osoo dhagaamu katti bu'aa oolte abadan sababaa itti taatee du'aayii kadhattee rabbiin agartee du'aayiidhaan waanii jijjiira jedhe laa yaruddul qadara illa du'aa oo kama qaala sallallahu alaihi wasallam kanaan ala wanni biraa hin jiru duuba kanaafuu rabbiin agartanii subhaanahu wa ta'ala nu haasattaru jenne ibraahim bin adham akkana jedhe akkuma san duuba ajala kun riskii gaafate akkuma san kun ajalli kan keellee amma namni yoo namarraa du'u namni maal jedha way osoo hakimiilleen finnee barsilaa osoo bakka san geessanii barsilaa osoo akkas ta'anii barsilaa osoo bakka feete fidde aalamu duniyaa kanarraa bakka namni itti fayya jedhan feete osoo fidde guyyaa san abdi san dabarsuu hin dandeettu abadan waan rabbi itti qore ta'a guyyaa san sakandii takkaafillee boodan aanu takkaafillee duran aanu namtichi ufumaan nutti haasoyna malee so akkas taaneen badadamne ebaluun kiyya abboon kiyya akkas ta'e ayyoon kiyya akkas taate obboleessi kiyya akkas ta'e wanni seenaa ta'ee namatti hafu badadachuu dhabu malee namni du'a oolcha jedhu hin jiru bara osoo badadee sila akkana ta'ee hoo du'a oolchuu yaalare hin danda'amu abadan duutiin ooltu murtii rabbiin dabarse abadan azala namni sirraa hir'isu hin jiru namni agartee ittillee si eda'eetiniin guyyaa kan kee achi si dheeressu hin jiru kuni cufti harka rabbii jirti murtii rabbiitillee tuun hoo wannummaan socho'aa agartee aalamu duniyaa kana keessa wanni tokko hin jiran ka rabbiin agartee hayyama rabbiitiin malee baalli mukaallee agartee ka achirraan bu'u akkana jedheetii duuba gurbaa kanarraa yaada galche jechu namni yoo haqiiqiidhaan waan sadeen inni dhaame kana beeke namni agartanii maal ta'a namni yoos agartanii hin gorfama jechaadha hin gorfama jechuudha qaala abuu rabii lidaawudi xaa'i abuu rabii inni jedhe agartee daawudi xaa'iidhaan ni jedhe idnii jedhe mee na gorsi jedhee na agartee namni gizee garii namatti dhufee na gorsi jechuulleen barbaachisa nama aalimaa kasirra waa beeku tokko yoo agartee itti gortee yoo yaanni sitti bu'e rakkoo wayii sitti argame osoo rakkoon sitti hin argaminu akkanumaan itti dhayxee nasiyaa irra barbaaduu fi gorsa irra barbaaduun barbaachisa baay'ee nama gargaara sahaaban nabii rabbiillee akkanuma walitti dhufanii awsiinii yaa saahiba rasuulillaahi waliin jedhan yaa saahiba nabii rabbii meenaadhaan dhaamsa bareedaa jedhanii wasiyyaa walirra barbaadan namni kun dhaqee gaafannaan waan jedheen namni kun faqaala ni jedhe abuu rabii'in kun duuba daawudi xaa'iin kun ni jedhe sum ani duniyaa waj'al fitraka al-aakhirati wafirra min annaasi firaaraka min al-asadi akkana jedheen waan jedheen soomi jedheen addunyaa tanarraa addunyamarraa soomi jedheen lanna siyaani dhaameef addunyamarraa soomana kam akkam agartee kaasaa suburaa kaanee nyaannee haga galgalaatitti ittiin deebine kana moo akkamiirraa sooman bololuma isiitirraa soomu namni bololli isii itti baname halaakamee beeke najjinaa minhu rabbiin bololla isii nutti hin bane rabbanaa laa taj'al akbara hamminaa min addunyaa jedhanii kadhatuu qaban gaafa yaanni kan kee guddaan dunyaa taate halaakamte kalaas rabbiin haasatta kanaafuu sum'aan duniyaa jedheeni bara addunyaa tanarraa soomani faxara isiidhaa faxara kan kee aakiraa godhadhuu jedheen bakka itti faxartu addunyaa tana guyyaa kana yoo soomaa oolle galgala agartee oyte magriba azaanan faxarraami ati faxara kee aakiraa godhadhu jedheen addunyaarraa soomi faxara kan kee immoo aakiraa godhadhu jedheen mee ilaalaa dhaamsa ajaa'ibaa dhaamsi warra gaarii kun ka ajaa'ibaati ka agartee ka qalama ziqayaatiin barreessanii bariyaa obboleewwan waan laafaadhaa miti addunyaa tanarraa soomanii bakki itti faxartu aakiraa haa ta'uu jedheeni bar akkasuma dalagan gurguddaan sahabaa nabi muhammad yoo ati agarte addunyaarraa soomananii aakiratti faxaran addunyaarraa soomanuun bolola isii dhaabu isiif yaadda'uu dhabu isiif dalagachuu dhabu isiif xaaruu dhabu aakiraaf xaaru gaafa addunyaa kana dhiiftee wanni ati dalaydu salaata ta'e soomana ta'e zakaata ta'e sadaqaa ta'e hajjii ta'e umraa ta'e qaraatii qur'aanaa ta'e waa barachuu ilmii aakiraadhaa ta'e ati addunyaadhaa miti agartee aakiraadhaaf
maal kurfaa hujjirta addunyaa irraa soomante aakiratti faxaruu deemta duuba rabbi warra achitti faxaru nu haa godhu cufa kennayyuu dalagatee jechu akkana jedhe duuba akkuma san duuba addunyaan ta akkanaati addunyaan ta akkanaati duuba yaa obboleewwan kenna rabbiin agartanii rahmata ufii nu haa godhu addunyaan ta akkanaati yaa obboleewwan kenna addunyaan ta irraa faxaran badaata irraa soomananii agartee aakiratti faxaran jechu waan biraa waan jedheen ilma namaati irraa baqadhu akka agartee kaa leenca irraa baqatanitti leenca namni yoo arge jalaa baqata moo jala dhaabbata leenca yoo arge namni jalaa baqata bar karaa kana leenci jira yoo jedhan eenyu karaa saniin baya karaa kana agartee leenci jira yoo jedhan namni karaa san dhaabbatu hin jiru namuu ni baqata jechu namuu ni baqata jechu akkasii jedheen duuba akkasii baqadhu jedheen ilma namaatirra kanaafuu agartee Ibraahim bin Adham illee gaafatanii rahimahullahu rabbi isarraa haa jaalatu waan jedhaniin maaliif ilma namaatiin atin saahibne jedhanii isa gaafatan Ibraahim bin Adham namaan hin saahibu jedhan kophaa deema waan jedhe in sahibtu man huwa duunii aadaanii bijahlihi yoo nama naa gadiitiin ka agartee ka saahibu taate azaana godha na rakkisaa jedhe jaahilummaa isaati jaahilummaa isaatiin azaana godhaa jedhe namni waan beeyne jaahilaarii azaasi godha hayyee yoo nama naa oliititti saahibe immoo je yoo nama naa oliititti saahibe duuba maal na godha je na tuffataa jedhe sunillee wain sahibtu man huwa fawqi takabbara yoo nama naa oliititti saahibe natti boonaa je namni nama oliillee ni boonaa bar yoo dunyaallee sirra qabaate namni ni boona ilmi illee yoo sirra qabaate ni boona nama rabbi rahmata godhee malee barumsa akiraa kana fa'a yoo hin ta'in barumsa addunyaa kana fa'a soomee ebaluu digrii qaba jennaan pirotokoola na balleessitaan irraa siqii malee wanni biraan jiru akkuma san jedhe duuba yoo agartee nama naan hiriyyaatiin ka saahibu taate hasadanii je na waanyaa jedhe natti hasadaa je uma cufa keessatti jireenya dhabaa je hayyee فانشغلت بمن ليس في صحبته ملل أكنا جئدوبا نما أغرتي إسان صاحبو كيستي لالان أغرر چنكين أغرر هفنا تكن أغررين صاحبيج إنو سن الله أداج غم إساتي تفراج تيجي ربين صاحبي الله أكبر أكنا جئدوبا أكنا جئدوبا كأغرتي يو إسان صاحبا الراجتيتين انجره akkana kanaanin saahibee ofirraa irraa muramee je banii aadam duba yaa obboleewwan keenna dhaamsi agartanii warri salafaa nuu dhaaman kun qisasu saalihiina keessatti qissaan kun nuu dhihaate duba waan ajaa'ibaati waan laaftuun laalanii miti waan muhaadaraa irraa baasuu dandahan jechaadha waan xiqqaadhaa miti waliif gabaabsine yeroo ramadaana jabaadhaa waliifillee sheer godhaa YouTube kanallee agartanii kiyya kana waa hedduu irratti gad isinii dhiisu jira jala deema subscribe illee godhadhaa akka agartee wannan gadhiisu martuu isin dhaqqabu waliifillee dabarsaa isiniin jedha wajazakumullahu khayran barakallahu fiikum isiniin jenna warra waan agartee dhageetti fayyadamu rabbiin nu maraa haa godhu jenna assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu ma assalaam ilal liqaa